Ishraq TV Booroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله تعالى وإياكم من النار، آمين يا رب العالمين. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. رواه مسلم. Islaaminaan teenya waa shan irraa ijaarama jechu. Shanan kana tokko ka qooyse islaaminaan isaa badaadha jechu. Islaaminaan teenya, amantiin teenya waa shan irraa wali qabamtehi islaaminaa ja'aniini. Yoo tokko irraa irrate immoo faqad kharaja anil islaami, amantii irraa bahaa beeka. Jijjiirama Rabbi nu haa kennu. Tokkoffaan shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Rabbi rabbumaa, Nabi Muhammad ergaa Rabbiitii, qalbiidhaan beekuu, arrabaan jechuu, hujiidhaan irraa argamuudha jechuu. Tokkoffaan shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Haa isinii galtuufiin itti deddeebi'aa bara. Gowwaan yoo itti deddeebi'anii malee hin galtu ja'a. Nu hundinuu gowwaa. Amma Quraana kana keessatti aayaatuma tokko marraa meeqaan tamitti deebi'a. Maaliif jennaan haa galtuufi gowwaan deddeebi'ii keessa galtiif jechuudha jedhe. Islaaminaan waa shanii. Islaaminaan jijjiirama hin qabne. Islaaminaan kiristaanaan addan beeyne. Islaaminaan isanjaa hin qabne. Islaaminaan salaata hin qabne. Islaaminaan soommana hin qabne. Islaaminaan ammoo hoo ollaaf hin tolle. Islaaminaan waliin jaalanne. Islaaminaan taatu manalleen seentu hisaaballee hin qabdu jechu. Suniifi Rasuul maal je'anii? Shahaadati an laa ilaaha illa Allahu wa anna Muhammadan Rasuulullaahi. Wanni islaaminaan irraa jaaramte rabbi rabbuma, Muhammad ergaasaatii qalbiin beekuudha, arrabaan dubbatuudha, hujiin irraa argamuudha jedha. ليس الإيمان بالتمني ولا بالتهلي، ولكن الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل جان. Gaarii nyaatanii gaarii dhuguudhaami, gaarii uffatuudhaami, alaalarraa manaa mancaa ta'uudhaami. Iimaana islaaminaadha jechuun waan rabbi rasuularraa dhufe qalbiirra katabatuudha, hujiidhaan irraa argamuudha. Kanaa islaaminaa jaamaa barii jechuudha. ما وقر في القلب وصدقه العمل. Qalbiin dhuga fudhattee islaaminaan dantaatiyya jettee jechuudha. Allah yaa Rabbi nu jiisi. Allah yaa Rabbi jijjiirama fidi. Haashaa lillah. ما وقر في القلب وصدقه العمل. Waan qalbii keessa gattaa'ee bootaa qabatee maadhee jaarratee hujiidhaan irraa argamaniitu iimaana ja'amaa. Lammaffaa salaalaal shahaadaan شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط أنه لا إله إلا هو. ربي الرقبه، ملائكة الرقبات، علماء علم الدلد رقبات، جبر من حقا ربي ملنجرو. الله ربي قدان رقبه، علماء ملائكة الرقبات، علماء علم الدلد رقبات، جبر من حقا خنجبرن جبرمو، خنجبرن خجبرن خوانا ما قدو، خوانا ما قدو، خنا ما درمتو، ربي ملنجرو جتشو. خنا بيخو قمنا إسلامنان alaala manaa mancaami, maqaa goggogaadhaami, marxoo qamisaami, kofoo qamisaami, imaamataa halooytaami. Islaaminaan alaamaan mul'atu. Akkaju rabbi يا أيها الذين آمنوا آمنوا jaabar. Mee warrummaan amane kunuu isiniif ilaala amantiitti deebi'aa jaabar. يا أيها الذين آمنوا آمنوا ja بالله ورسوله. Mee warri amanne jettan gattaa iboo, mee warri amanne jettan namarraa gatta'a, warri amanne jettanii amantii himattan itti deebi'amee isiniif hin dhagayaa, ammaas amantii haarayoomsaa jechuudha. Lammaffaan ammoo toohidatti shahaadan wanni aanu salaata jechuudha. Salaanni kun jaba. لا خير في دين لا ركوع فيه، لا خير في دين لا استنجاء فيه، لا خير في دين لا أذان فيه. جان دين الركوع قمني، خسجود قمني، خامتو استنجاء قراني في الرادق قمني، ديني دين جرتي دابتيتما فنجانا بكما جروكنا جاجتشو مخاسن اتخا. دين صلاة قمني، دين الركوع قمني، خسجود قمني، خستنجان قمني، خجنابتان دقني، لا خير فيه خير قبو جابرا. أما أن سلاك خيتي قوتو قيا كنمتيسني علمي دقيفتني بروه جيد عن الرار كمتنين فدابر. isin daqiiqaan tokko isinitti jaba, daqiiqaan lama isinitti ajaa'ib. Salaata jechuun silatun bayna Allaahi wa bayna al-abdi, tilifoona rabbii fi gabricha olif fidu laal. بقوله إياك نعبد وإياك نستعين جان، سمالين جبرو سمالين جبرو يا ربي جان جچ، والربي في قبرك ولف دلا. إياك نعبد وإياك نستعين جان، سمالي أواتك جبرين جبرو، سمالي واتك رغرغر سنبر بادو جان. Masjida yoggaa jiru iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu maanaan isaa si malee geebareen gabbaru si malee waan biraarra gargaarsan barbaadu ni ja'a. Ogga masjidaa bahee hoo maal ja'a? Yoo gufate, yoo kufe, yoo waa takka khasaaraan dhufte yaquulu maal ja'a? Yaa abaluu abaluu, yaa abaluu abaluu ja'a jechuudha. Akkasii migaa Rabbiin keessa nama harka keessa tolee Rabbiin nama geessa sirbannuma sirban jaanii dhuguma qaama hundaaniif dhabuudha. Salaata jechuun فالنبي عليه الصلاة والسلام إذا دخل المرء في الإسلام أول ما يعلمه الصلاة. Namni shahaadaa lamaan hogguu shahaadate wanni dura barsiisan salaata jechuudha. Salaanni kun wallaalaan sagaduu hin tahu. Salaanni kun yoo beekumsaan sagadan salaata taha. Tanaafuu salaata baratu. Gaafa duree Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Jibriilii dhufee wudu'ataafi Jibriilii ati imaamuma ta'ii na hidhadhu je'ee akkatti salaatan salaata barsiisa. Nuti immoo takkaa namni na walii wudu'ate hin jiru. Takkaa namni walii wudu'ate hin jiru. Kophaa jiraatu salaata akkuma fedhe godha jechuudha. Gaaf tokko Nabiin alayhi salaatu wassalaami ra'aa rajulan waahid yusalli salaata kan sagadu arke ruku'an guutu sujuudan guutu qalbiidhaan biran jiru bakka sujuudaan eegu bakkuma fedhii isaa eege. Duuba Nabi irra dhufeeti assalaamu alaykum jeen. Waaleykum salaam jalaa je'eeti izan fasallii fa innaka lam tusalli jeen. Salaataa fi humaan sagadne booddeem deebii sagadi jeen. Deebi'ee ammaas akkuma isaa sun goggodhe as deebi'ee irra salaammate. Faqaala salaamtaa eega deebise booda akka je'eeni aboo deemii salaata sagadi salaataa fi humaan sagannee jeen. Ogguu oggaa sadii kas godhe afraffaa namichi ka je'e yaa ergaa Rabbi allimnii jeen ati ammuma na barsiisii an kana achi hin beeku na barsiisi jeen jechuudha. Amma salaanni Faatihaa bareedduu hin qabne, ka ruku'a gaarii hin qabne, ka sujuuda gaarii hin qabne, ammoo attayyaata gaarii hin qabne hin qeebalamuu beeka. Gizee gabaaba'a girif girifiin godha. Yoo Faatihaa tolchan, yoo ruku'a tolchan, yoo sujuuda tolchan, yoo attayyaata tolchan oggaasuma salaanni qeebalamaa beeka. Ammaan soommanni nama salaata hin qabnee fayyaan ta'uu beeka. Akka je'e shartiin salaata al-islaamu wal-aqlu wal-buluugu wa-tamyiizu jedha. Islaama wanni taniin salaata namni salaata hin qabne salaanni isaa baaxili. Oggu jedhu immoo irraannaaneen akkaan ta'u eega salaata dhaba soommanni fayyaan taane firraa hin nyaadhaa jedha. Akkasiin immoo karaan gabaabaan bareedaan silaa. Eega salaata malee soommanni fayyaan taane firraa hin sagadaa jechuun gaarii. Firraa hin sagada je'ee xaharatee salaata sagadee akka soommanni fayyaa ta'u yoo ta'e wayya. Eega fayyaan taane hiiqinarraa jechuurra jechuudha. Sun duraanuu ruma jira jechuun. Eega salaataatii ammaa sadaqaa jedhan jechuudha. Amma ala kana miskiinni afaanii guutu. Sadaqaa jechuun sadaqaan jabdu Rabbi bira jabdu kulliin ilma namaa guyyaa qiyaamaa fi willi sadaqatihi jedhan gaaddisa sadaqaa isaa jala taha jedhan. Akkasuma ammaas guyyaa qiyaamaa Rabbiin akka jechuu jiraatu yaa ilma namaa fayyaan dhabee baratinan gaafannee jedha. Yaa Rabbi kamiin fayyaa dhabdeetiin si gaafadha yogguu ji'uun gabrichi kiyya abaluu abaluu fayyaadha dhabee wayii takkaa gaafattee jedhanii. Ammaan niin beelaawee nyaataan sirra barbaade bannaan nyaachifnee nan obaafnee jedhanii. Yaa Rabbal Aalamiina duubaati mootii addunyaa akhiraati. Akkamitti beelooytaayin si nyaachisaa jaani je. Gabrichi kiyyaa baluu abaluu si bira beelaawee dheebootee jira. Takkaa sadaqaa harkatti laannee jaani je. Tanaafuu sadaqaan barbaachisaa xiqqaattee bakka nan qattu guddattu gaafiin qabdu. Tanaafuu oggoo armaa gabbaanu waa kanninee haa dabarruuhi jechu. Afraffaan ammoo soomman amma afaanii qabnu kana. Soommana yoggaanii fi jedhan mush mujarrada tarki xa'aamii wa sharaabi nyaatumaa dhugaatii dhiisuu bichaami. Soommana yoggaanii fi jedhan ijaanin soommanan, gurraan soommanan, afaaniin soommanan, harkaa miilaan soommanan, qalbiidhaan soommanan, fagaaraan soommanan jechuudha. Magaalaa keessaa dhawwaaqaa nama olit diraa nama hamachaa soommanni kan tahuu bar. Akka jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه جان. نمني ما لا يعني ديسن، نمني جان صومنين، قران كان صومنين، أركان كان صومنين، حركة ميلان كان صومنين، الربان كان صومنين، بلا شما قبل ملي صومني ساخني واجب مخوف في سملي ثوابا قبو في. Oggu beelti sirraan oolin, dheebuun sirraan oolin, agabuun sirraan oolin, sawaab soommanni kee sawaaba kan hin qabne yoggate khasaara alaal. Soommanni akkatti ajrii qabu. فالنبي عليه الصلاة والسلام كجان كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك ذلك لا محالة فالعينان زناهما النظر والأذنان زناهما الاستماع واللسان زناه الكلام والرجلان زناها الخطى واليدان زناها البطش والفرج يصدقه أو يكذبه كما في صحيح مسلم. لا لا namni akkitti soommanu dhuubanii waa masiin namatti naqanii afaanumaani namaa himanii beeka. Soommana yogga jedhan nyaataa dhugaatii dhiisuu bichaadhaami. Maali? Waan rabbiin jibbu hunda dhiisuudha laal. Yoo waan rabbiin jibbu hunda hin dhiifne soommanni kee qadaa baasi waa siin hin jaanii بلا ثواب بلا أجر ثوابا قبو جج. صومن ما صف النبي عليه الصلاة والسلام الصوم لي وأنا أجزي به جا صومن خيا أنا هرك قدا خيا انقلت قل شافيا هرك ربي قدا قدنا سايس ما بيخ كل دلقا المنما dalaguurra sawaaba kudhanii kurna 700 godha 700 hamma siin beeyne godha. Ishraq TV Puro Ulamai Ibsituu Faana Ilmii.